Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo wajjin qooddannudha. Isa dura faarfannaa obboleessa keenya Taammiraat dhaggeeffanne, Taammiraat Tazarraa. Isa booddee gara sagalee Waaqayyoo yerootti deemne. Amma seenuu hin dandeessu, Waaqayyo isin eebbisu. Sentir que te mando, cuando sé que falla, chao, mi cuerpo.
Yesus Kristus in nagahas in general ne nagan wa kayo wa kajirata sini babaya tu kagana galan uftan ulu uftani wakitiltani orang ganin jiltani legala dubi wa kayo wali nagenya dubi wa kayo wali nirmana barasi anake sanam nuwa wali nirma tu ambaye dubi amenya dubi wa garin kesa injirre dubi iji kesa injirre bolti a irmata dubi wa kayo sajirenya buga ta'e karas ta'e nagas ta'e Motum Mawaka of Kesa Kabu, Chiti Gurguda, Okata, Grifakenyani, Jalalawaka Yofi, Arawaka of Kesa Abu, Bolina Gipa, Nawarini, Kordena, Gala, Wakis and I Bissuna, Garangota, or Rubajer Tanile, and Turina, Karati, Tunir Martin in Afinas, Araki Sunny, of Endeversina, Waka Yudada, Gavund Male, Gava, the Biwaka Yolira, Kordeno, Itu Sherry Gone, Legari, the Mali Betusin. Abani Hamminicha, Satan Roma Kesati, Ojim Barban, Leoli Rav Seti, Olila Tedija Chajrechur, Ojijal Linada Aniti, Bayek U Namota, Hedu Samuna Mora, Chikuraf, Samuna Mora Kisurafi, Olira Sechur, Karab the Biwaka Yoraf Senegari, the Jereta Yada, Kalsena Ebisu, Karanetu, Gerard Biwaka Yoti, Timna Woftagal and Nisi Pato, Margaratla Varatul Fat. Jalala guddaan jalatte wa guddaan tagalsiipte kanaafi jalala sirraargenne sibraalle salleen annu ati dubbi jireenya of keessaa qabda galanni bulfinne guddaan siifaa amen yawuna saati kana dabarsite nulaachu keetiis guddaa sitti gammanneerra galata sinjenna galanni siifaa amen qitabbolonni ko jiraniini isaan qaqqabat amen harki araarafi harki kenna yanaa inni guddaani obbolota ko haa qaqqabatu amen ne worriyas keessa seenani maqaa kristosiin haa qaqqabataman worriin seenin jiranille afuura keeti farka keetini harki banna jalala keetitini haa seenan Amen. Jalalli ke garu harawatam. Inni jibbota e mormata e kan barbaani mo ojin setana ojin dia bilus maka Yesusin kan dige me hato. Amen. Yero kan absaati kan sistemin saka chufa me hato. Amen. Strategin saka dige me hato. Maka gofta ke maka Yesus Kristos na manazreti surav simbora de tebi. Samin no ratti kan barani hato. Amen. Dubbin sagale ke inni kol kolun maka Yesusin bokana karo bu no ratti kan robe hato. Amen. Obodoni ko kita sanjiran in samin kol kolla ate isani ratti kan barani hato. Dubbin ageti ke Atura, the big a goat of Grut Agetisan in the Gadefagena in the Carafura Campana Mefato, or Jinjaweka Rukota Mehato, Camormo Cantipu, Macaya Susina Gavacle Sakana Rafigu, or Litifiga di Cancatu, or Gendabilos in Jinikan Diga Mehato. Amen. Abida Vakes, Atika Walburku, Kalansakara Raka, one of Debara Dagaras and Munamaratica de Chasu, Macago of Takena Macaya Suskir Sosini, Yomacanajal Cabe. Igal make Jesus Christos in kan gubate hato. Amen. Gofta wanta jet. Amen. Gofta wanta dubat. Amen.
jalalike dogra tarawata amen inne sitte tole inne sifte inwa karatamma fete jalatte rawwach of karavi dewar badajirtu charra barbadajirtu samin kita kenyani samin kita boloni ko jirani saqamudani jalalike karawata me hatau fedi garake ti kante hatau in street baldeni me siria aduna gudditi kan qaqabatu dubinke inni guddana kayandoti sabake ratti kan garro be hatau ulfinike amullatu amen talallike arawatau amen wangodu undavmo ulfina sasa sabi ofike ti furatu amen maka gofta kenya maka yesus kristos ite iti amen amen presentara wa kosna ebisu angapena ga gofta kenya yesus kristos sinojinatau amen sagare wa kayo buyarra kanojinimando macafa isaias rajicha bokona furtabitokko lakofsa saddeti anga kudrenti the book of the prophet isaiah chapter 41 verse 8 through 10 makaisus kristos inandubisa israel atgeru gerbecha koti ya yaqob an sfader atsanyi abraham sanyi frakoti amen anandaro lafati sinfide biya fagoras sinwame atgerbecha koti an sfadera ani sintufanne nanjede egan sojin wananjruf insodatin an waqayyo keti hinnein an sinjabessa an singergaras irreqa jelma ko isamirgatin ol sinnanqabaje amen waqab garanneto kan kana dubatu waqayyo kara isaias rajichat why isaias yani waqayyo kara isaiasi wanbay university jirenyo ko kesatti kara isaiasi erga sagale isaias kesir baye jirenyo ko jijir rojal qaba baye waqayyo kara erga isaias kesatti dubatamuni all in all jirenyo ko kan jijire sinim merkanessa kanaf isaiasin dubachun jallad akkatan tinajejebe sembeka iro rakkenekesat iro wangara garakesat iron qofake kesteet akkatan tinajejebe swantan begufi roni waqaw sagale isaias kesana kennu akkatan tindubaddachu koti kana duwasmit sagale debras ro waqona kekennu akkatan ti halasana kesetene debars iro halattami narraga warra waqo sagale sana kennu kanan dubbad isanu badden sangurra kon waqayyo ra lagen isan kesa kotinyadden isan kesa kot shakaleni jirenye ko isan shakane sentru bachara male fidelado wa sentru bachara jiramiti rowa isaias dubbatu bahiyena de banan isaias jechuni waqayyo namu faisachu wo in faisa waqayyo fayinni waqayyemmo ilalchanaman sammunaman tilmamamiti hubanna matanaman ol hubanna kenyan yare waqayyo gababsun dandeñ waqayyo yerondu manfais sarabare pate infais waqayyo nema halagara gara keseru faisu da waqayyo bekamal nema gidra kesejiruni sagare waqayyo ma nema gidra kesejiruni namari pachake sajiruni dukkanin tainkan jere saya sagal bokonna tok samni dukkana ke sadem ifa gudda sa kharge dubat sagale waqayyo dinki dachur waqaw nam fais wan murasarattis wan bayerattis waqaw is fais waqayyon indangesna waqay warasi inni sayas ke sagore sab israelin jajjabesse arammo israel yaqob namo waqayyon filate isini sab akka sabar israelit israelin barakaku mofa si arakaku harage sajirtuda namo kristosit waunt namo kristosin amant namo yade waqayyo barbad sagalena kasi silallatachu waqom garannatom waqayyo israelati garu garbichakote
Waqayyo maqaa marartuu naan waam. Tarii namoonni maqaa marartuun isin waamuu danda'a. Isinis nama jaallattan maqaa marartuu naan waamtu. Namoonni yeroo isin jaallatanis maqaa marartuu naan isin waamu. Garuu kan akka Waaqayyo maqaa marartuu naan saba isaa waamu hin jiru. Waaqayyo jaalalli isaa jaalala dhugaadha. Namni nama gooyomsuu jedhee, namni nama waan garaagaraa hojjechuu jedhee maqaa marartuu namaa dubbachuu danda'a. Garuu Waaqayyo waan gochuu barbaadeen akkasumatti garaa guutuudhaan saba isaa waan jaallatuu fi Waaqayyo maqaa marartuudhaan si waamee jira. Warra dukkana keessaa gara ifa dinqisiisaatti dhuftan hundumti keessan warra dukkana keessa jirtanis gara ifaa dhufuu barbaaddanis Waaqayyo arrasi Waaqayyo marartuudhaan si waamu. Saba lafarraa Waaqayyo marartuudhaan waamu. Saba Addaamii irraati namoota. Akka bifa isaatitti akka fakkeenya isaatitti uume hundumaa Waaqayyo maal gochaa jira? Maqaa marartuudhaan si waamee jira Waaqayyo. Ati Waaqayyo bukkeetti maqaa marartuu qabda. Waaqayyo yeroo sagalee kana sitti dubbatu maqaa marartuudhaan yaada marartuudhaan sitti dubbachaa jira. Waaqayyo inni Israa'eliin inni Isaayyaasitti dubbate arras si jajjabeessa Waaqayyo. Haalleluuyaa. Haala ati keessa jirtu keessatti Waaqayyo si jajjabeessa. Ati garuu garbicha kootee dha. Waaqayyo kooti jedha. Yeroo waa'ee dubbatu namoonni yeroo nama adda adda baasan kan kooti kun kan kennan bira miti maaloo jedhanii dubbatu. Garuu Waaqayyo maal jedhee si waama ati kooti jedha. Ati kan kooti jedha Waaqayyo. Garbicha kootee dha. Ati dhuunfaa kooti jedha. Ati qabeenyaa kooti jedha Waaqayyo. Waaqayyo garanna ta'u. Yaa saba Waaqayyo ati qabeenyaa Waaqayyooti. Abbaan barbaade. Sirratti waa hojjechuu hin danda'u. Abbaan barbaade sirratti dubbate waa gochuu hin danda'u. Ati saba Waaqayyooti. Saba dhuunfaa Waaqayyooti. Saba Waaqayyo kooti. Saba kan kooti jedhameerati. Haalleluuyaa. Ati garbicha koote. Yaaqoob si fudhadheera jedhe. Si fudhadheera. Waaqayyo akkasumatti mana dhufu naamu si fudhadheera jedhe. Yaaqoob Israa'eliin Waaqayyo filateera. Arras kakuu haaraa keessatti Waaqayyo si filateera. Ifa keessa dukkana keessaa gara ifa dinqisiisaatti Waaqayyo si waame si fo'ateera. Waaqayyo si fo'ate malee situ Waaqayyo hin fo'ate miti. Haalleluuyaa. Ati sanyii Abrahaamer. Ati sanyii fira koote. Karaa Abrahaamiin kakuu Abrahaam. Kun yoo qomoodhaan Abrahaamuu irraa ta'uu dinneyyuu. Karaa Kiristoos Yesus afuuraan ijoollee Abrahaamiitun yaabboleessaa yaabboleeteeti afuuraan ati sanyii Abrahaamiidha. Sanyii Kiristoos irraa waan dhalatteef sanyii Kiristoosiin dhiiga Kiristoos Yesus waan bitamteef ati sanyii fira Waaqayyootaati. Ati sanyii fira Waaqayyooti. Ati fira Waaqayyooti. Waaqayyo fira keeti. Haalleluuyaa. Anandaara lafaatii sin fidee biyya fagoodhaa sin waameedha. Ati garbicha kootii ansi fo'adheeraa ansin tuffanne nan jedheedha. Waaqoo saba isaan tuffatu. Tarii haalli garaa garaa si tuffachuu danda'a. Haalli naannoo si tuffachuu danda'a. Namoonni si tuffachuu danda'u. Haalumti keessa jirutu atis of tuffachuu dandeessa. Garuu Waaqayyo sin tuffanne. Waan Waaqayyo sirratti akeekettu sirratti raawwata malee wanta namoonni sirratti akeekan sirratti hin raawwatu. Ati Waaqayyo sanyii fira Waaqayyootaati. Sanyii Abrahaamiitaati. Sanyii fira Waaqayyootaati. Kanaafi waan diinni sirratti yaadetu raawwatu osoo hin ta'in waan Waaqayyo siif yaadetu sirratti raawwatama. Ulaagaaleen kee Waaqayyoodha. Namoonni biyya lafaa waa gochuu barbaade ulaagaalee garaa garaa qabu. Garuu Waaqayyo ulaagaalaa gararraatti si jaallata. Waaqayyo ammayyuu marartuudhaan si waamaa jira. Ammayyuu Waaqayyo maqaa kee marartuudhaan si waamaa jira. Arrayyuu Waaqayyo bukkeetti maqaan kee maqaa marartooti. Waa'een kee marartuudhaan waa'een kee jaalala. Waaqayyo kaayyoon sirraa qabu kaayyoo jaalalaadha. Haalleluuyaa. Yeroo hundumaa. Waaqayyo saba isaaf wanta inni qabu kaayyoo jaalalaati. Kaayyoo biraa siif hin qabu Waaqayyo.
kayo waka yosif kamu kayo jalalat kayo segar garut kayo frumat male kayo debramit waka yo dina ket dina male sif dina kemit waka yo fraket ati kabenya waka yot hallelujah ega answajinin wan juru fera insoratin jet waqo ma sagalera maljara sit insoratin jeda insoratin ona sarpana matfakkat hallegar agara ke soratu rendessa qofato rendessa eto namake sayirtu qofuma sitra gamurenda hallegar agara hall sit cime qofato rendessa hall sit jebachu renda gar waqo malsin jechara insoratin sinjera waqo hin sodatin hala sirrage lalten sodatin qofatawke lalten sodatin malif waqay maljira sirrat ansi wajinin jiray amen waqay si wajin wanjiru fin sodatin abraham maljira waqay hin sodatin jet abraham hin sodatin ya abraham hin sodatin malif aninga chanage tere waqay amen inne rezertuna ala jiratun isa reka bukhananna dala ture isa jaba khananna dala jere yaru danda garu khanna nu mon barbar kesati garu jamina satin dandeti kesatin potentiali qabun nacalu danda ide yaru danda garu waqe mal jere ya abraham soratin jet in soratin malim jennan anatu gachana gete de waqe malim soratin jere beto waqe gachana sinifteet sasin sorachi sufi isin gidduudha bate waqay maal jira isin soraatin siin jira waqay akkasumaan isin soraatin siin jira miti gaachana siif ta'et waqayyo sasoraachisu qabeet haala sasoraachisu qabeet waqay maal jira isin soraatin jira akkasumatti isin soraatin siin jira waqay sajilba kee keessaa beessidhaala malee sassidhaala malee eleezer sinnaalu jedheen serre qabossu caala mitet satoftaa beekussu caala njen satoftaa beekut isa haala beekut isa namatsiqu beekutu satoftaa garagara beekutu safra baayee qabossu caala njen waaqay isa humna qabossu caala njen isa jilba kee keessaa boossu caala jiren maali fere ani gaachana kee tere waaqay arrasin soraatin yaa saba waaqayyo amen soraatin maali waaqay soo jinjira innis eegu hirrafu himmugu hindagatu arrasi ega waqay haalunduma ke satti yo qofata tayyu yo haalisi ganayyu yo namonisi gananiyyu waqay buketi garo abdinjira haalunduma ke sagaliyyu haala cinqi haala cima ke sagaliyyu haalunduma ke satti waqay yosifjira waanduma sira yogeyyu waqay yosifjira yo waqay ake kemale sirra waanta ko gowndendo maalifati qabeenya waaqayyootat ati fira waaqayyootat waaqayyo sanyii waaqayyootat sanyii saba waaqayyootat halleluya waaqayyo marar maqaa marartoon si waama yoo namni si jibbeeyyuu waaqayyo maqaa marartoodhaan teessoo isaa waaqarraati si waamaa jiranmayyuu waaqayyo maqaa marartoodhaan sagalee kana si erge si jajjabeessaa jira halleluya waaqayyo si jajjabeessaa jira halleluya ani waaqayyo keeti hinneen jedhe hinneen jedhe waaqay hinneen waan nama naayisan baay'ee jira haala baay'ee sinaayisuu danda'a kan sinaayisu baay'eedha marfamtee jiraachuu dandeessa garuu waaqayyo hinneen jedheera hinneen jechuun hinneen jechuudha hinneen halleluyaa ansin jabeessa ansin gargaara sedhe irree qajeelummaa gosa mirgaatiin ol sin qabareen waaqayyo irree qajeelummaadhaan si qaba irkoon kee waaqayyoodha sabni saba waaqayyoo ta'e saba irkoo qabuudha waaqayyo irkoo keeti si darbatanii naan leenkuftu yoo si darbatan iyyuu yoo darbatu waaqayyo si oosha darbannaa saba biyya lafaarraati waaqayyo si eega darbannaa jallootaarraati waaqayyo si eega murtuttee yoo sitti gadhiifameyyuu si argachuu hin danda'u maaliifi waaqayyo irree qajeelummaa isaatiin isa mirgaatiin ol si qaba
kanol sikabu waqayyo jira samni biyya lafaa gaqqabe sikabuu danda'u haalonni gaqqaban siin gaqqabuu danda'ani haalonni yoo sirra tuulaman iyyuu siin gaqqabuu danda'ani kanol sikabu waaqayyo si wajjin jira kanol sikaasu waaqayyo si wajjin jira ati gargaarsi kee gargaarsa waaqayyo bukkeeti kanaafi biyyi lafaa sirratti aboon qabu seexanni sirratti aboon qabu haalli sirratti aboon qabu namoonni si jibban sirratti aboon qabani haalonni sirratti ciman sirratti aboon qabani kan sirratti aboon qabu waaqayyo duwwaadha haalleluya kanaaf hin sodaatin jedhe Al-365 waaqayyo akka sodaattu waan tan barbaanne waaqayyo maal jedha hin sodaatin kan jedhe raajota miti hin sodaatin kan jedhe namoota waaqayyo miti hin sodaatin kan jedhe waaqayyoodha akka sodaattu kan hin barbaanne waaqayyo maal jedha hin sodaatin jedhe waaqayyo dabalee hin sodaatin yeroo isin jedhu hin sodaatin an si duukaa hin jira jechuu isaati waaqayyo obboleettiin keenyatti fuufti halleluya waaqayyoof galanni guddaa ta'u amen waaqa san sodaatin nuun jedhe maqaan isaa eebbifamu amen yaa saba waaqayyo hin sodaatin haa sinin jedhe maaltu sin sodaachisaa jira laata sodaatin haa jedhe waaqayyo dubbiin faallaadha waan isin hin sodaachisaa jiru mootii maal jedhe waaqayyo hin sodaatin haa jedhe amen isaayyaas akkas jedhe jalatti raaje fagootiin si waame jedheen fagoo nu dur fagoo turre dubbii waaqayyo irraa fagoo turre yaada waaqayyo irraa fagoo turre yesuus kiristoos fagootiin waame amen kanaaf ergi waamamne gara keenya gara isaa dhufne immoo eessaa nu dhiisa waan sodaachisu tataetti nu dhiisa attamitti garaa jabaata dukkana cillimmoo sana kee ayyuu nu baase amen iddoo cubbuu keessaa yoo nu fuudhe gara ofiisaatti nu fidate amen gatii nuyi baafachuu hin dandeenye nu baase isa nu sodaachisutti harka nu sodaachisutti waaqayyo nu dhiisu amen galanni waaqayyootiif haa ta'u amen harka kootiin si jajjabeessa irree kootiin si geggeessa jedhe isa isaatti dubbate waaqayyo kanaaf raajichi isaayyaas ka'eetu raaje jechuudha amen saba sodaataa jiru saba raafamaa jirutti dubbate jechuudha sabni israa'eli barasaa keessatti jechaadha wanti san sodaachifne yoo hin turre maaliif golee arfan irraa mootonni naannoo isaanii jira hollonni jiran illee israa'el ka'e jechuun israa'el baay'ate jechuuni quuqaa guddaadhaaf abidda ta'e isaan gubaa ture jechuudha guddina israa'el irratti qorannoo irratti hojjete namichi mootiin fari'oon nami jira biyya gibsi illee saba israa'eliin xiqqeessuudhaaf hir'isuudhaaf illee irratti hojjeteera jechuudha saba baay'eetu kan akkamittiin akka xiqqeessan mala maltummaa irratti hojjetee ture jechuudha qoha hojiitti baay'inaa jechuudha jara kan baay'ee gochuudhaaf jechaadha hojii irratti cimse jechuudha hin xiqqeessina jara kana qoha jedhe mala maltummaadhaan isaan qabate jechuudha akka isaaniin baay'ee godhachuudha. Gaafa isaan diranii baay'atan immoo tuma cunqursanii yoota baay'atanii yeroo arge immoo baaqaa kana booda immoo waan adda biraa goonadheen dhiira kan ta'e yeroo sana deessiftuudhaan ajjasaa hidheen malanni saba israa'el irratti baafne jiru kanaaf saba israa'el lafa fayyaa nagaa sodaatu miti jechuudha wanta isaan sodaachisu bara keessa yeroo keessa isaaniin quunnamee ture jechuudha kanaafi saba akkasii saba isa bor kan isaan geggeessuu danda'u iyyuu. Geggeessaa nama akka Musee jechuudha. Balleessuudhaaf ajjeesuudhaaf illee mootichi dhiirri aduu jechuun Museen achi keessa du'a jechuudha. Garuu kan saba Israa'eliin geggeessu Museen achi keessa akka hin duune Waaqayyo nuuf jechuudha. Barma isaa keessatti saba sanaaf Waaqayyo dhaabbataa fituu jechuudha. Har'allee naaf isiniitiif Waaqayyo dhaabbatee jira. Maaliif beektus Waaqayyo gaariidha. Garmaan isaas bara baraan jiraata jedha. Kanaaf garummaan waaqayyoo anaatiif isinirra bara marumaan jiraata gammachuu guddaa waaqayyoo wajjin hin qabna maal jennaan nu geggeessa nu eega sin eega jedheen ati jedheen kan kooti jedheen ameen bakka sanyii fira kootiidha abrahaam jedheen waaqayyoo si'a tokko ati sanyii fira kootiidha ameen kanaaf nuyi har'a sanyii fira waaqayyooti ameen ansi achi jedha iddoo biraatti immoo ansi achi. Keessummoota isiniin hin jedhu ijoollota kun isiniin jedha jedha waaqayyo ijoollota koo yeroo nuun jedhutti seexanni hin jaallatu ijoolleen abbaa qabdu yaaddoon qabdu abbaan keenya waaqni keenya waaqayyoodha waaqa abrahaam illee gaarii ture abrahaam eegaa ture abrahaam gaachana qaba ture waaqayyo gaachana isaa ture kan jennee abnu duwwaa miti bara keenya keessallee yesuus kiristoosiin immoo. Akka addaatti waaqayyo ijoolla garreerra yesuus kiristoos dhiigee isaa dhangalaaseeti kan isaan godhate jechuudha gatii nutti baasee jechuudha
Mee ada wanita gati tiba-tiba ni pemandu dolar. Waqayyo ilma sa tokkicha nuufulaatit sababa jiru jecha waayeketii fi waqayyo iddoo kenne iddoo sitti kenna jechuudha. Namni iddoo sii kennuu dhiisuu danda'a. Namni yaada sitti kennuu dhiisuu danda'a. Namni badaama sii ilaaluu dhiisuu danda'a. Waqayyo ija waqayyoon qabamteetta. Amen. Ija waqayyoon qabamteetta obboleettii koo maan taatu? Ija waqayyoon qabamteetta obboleessa koo maan taatu? Wantoonni kee hundumtuu ija waqayyoon qabamaniiru. Amen. Kanaafi ani irree kootiin si jabeessa, sin hirkisa, sodaatiin jedheen saba sanaa waaqayyo. Harasi irkisa waaqayyo. Amen. Ananna irkisa waaqayyo. Namoonni nan gargaaranii namni nama dubbataa hin jiru. Anamma abukaatollee hin qabu nama wabiinaaf darbu jette taayoon. Yesuus Kiristoos wabii sii darbeera. Amen. Mirga baataa'ee jira waa'ee kee kadhataa jira. Sii kadhataa jechuudha. Kadhannaa Kiristoos irra kadhannaa sii gochaa jira. Amma kadhannaa nu gochaa jira mirga baataa'ee. Yesuus inni ulfinaa deebi'ee dhufu ammallee nu kadhataa jira. Amen. Ilaa yaa abbaa koo mucaa koo sana garbicha koo sana naa ilaali garbittii koo sana naa ilaali lafa isheen jirtu beekta miti yaadis lafa inni jiru beekta miti jiraan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jedhe biyya lafaa kanarra gaafa ture deeme rakkinni jira jedhe biyya lafaa irra jechuudha. Jabaadhaa jedhe ani mo'eera jedhe Yesuus Kiristoos mo'eera. Amen. Gandati keessa jirtu naannooti keessa jirtu rakkisa dhataa obboleessa kobbaleettii koo Yesuus Kiristoos garuu sababati isatti amantee jirtuu fi naannoo sanarratti mo'eera. Yesuus gooftaa. Rifataan buliin. Yesuus Kiristoos itti wanta si rifachiisa wanta sinaasisa yoo jiraatanii Yesuus Kiristoos sassaabee kenna. Mana kee akkuma furtuudhaan cufattu wantoota kee hundumaa sassaabee Kiristoos itti kenni. Yaaddoo tokko malee naasuu tokko malee bulta. Yesuus gooftaadha. Hallelujah. Sanaannoo kee irra deemee gadoodu sana yookiin immoo bookkisu sana. Maal jedhaa sagalee waaqayyoodha. Naannoo keessan irra dhaandheeti akka leencaa aadaadha. Seexanni. Akka leenca wanta nyaatu barbaadu yookiin beela'ee waan liqimsu barbaadatu akka kana naannaa jechuudha. Naannoon isaan oolu. Kanaafi maal isaa gadooluun isaan oolu. Marrachuun isaan oolu. Marrachuu isaan aaltee sodaatiin inni si wajjin jiru hin caala. Ameen. Silaanu maal naannoo keerra deebi'ee marrata si wajjin jiru argee sodaatee waan godhu dhabee marrata. Si arguu hin danda'u. Waan garaagaraa warri sodaataa jirtanii haalli garaagaraa waan isin sodaachisaa jiru yoo jiraate Iyyasuus Kiristoosii ilmi waaqayyoo siin jira nuun jira. Sodaatinaa nuun jedhee waaqayyo. Waaqayyoon sodaatinaa jechuun namatu sodaatinaa nuun jedhachuu miti. Namni fakkeenyaa yookiin firri kee jechuudha. Dhukkubni si sodaachisaa jira ta'aa haalli ti keessa jirtu si danqaa jira ta'aa firri kee biyya fagoo irraa bilbilee bakka hin sodaatin maal siin jedheeti irriba saala fuu danda'a. Waaqayyoo hin sodaatisiin jedhu garuu. Inni si bukkee jiru garuu afuratti baafatte caalaa sitti aanee jiru garuu hin sodaatin siin jedha. Waan sirra gahu waan ollaan keellee hin beeku tarii jabaadhu gaa'ee mana isaatti galee mana isaa cufatee ciisa. Inni si wajjin jiru afuratti baafatturra caalaa sitti aanee jiru garuu hin sodaatin siin jechaa jira. Si keendiif daqiiqaa kana keessa hin sodaatin obboleessa obboleettii waan si sodaachisa hundumaa achitti dhiisi waaqayyo siif caalaa sitti aanee jira. Galanni waaqayyo tifatamu. Waaqayyo guddaadha. Maaliif waaqayyo callisee sodaatinaa nuun jedhu waan sodaachisu jiraa jira jechuudha waanta sodaattantu jira jechuudha. Kanaafi waaqayyo isa kanarratti ani guddaadha jechaa jira jechuudha. Irree kunan si gargaara jechaa jira jechuudha. Dur fagoo turteetii jedheenya. Biyya fagoorraan si fidee jedheenya. Kanaafi yeroo biyya fagoorraan fide waaqayyo diina akka barbaade nu waaqaduuf hin finne. Attamitti. Isuma ayyuu erga garasaa fidee moo? Erga garasaatti nu fidatee moo? Erga kan saanu godhatee moo? Erga dhiiga saanu bitatee moo? Dabarsee diinaatti nu laatu Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyoof galannaa ta'u. Amen. Waaqayyo sanaa eebbisu baloota ko. Amen. Dubbiin waaqayyoodhaa jabaadha. Humna jabaa of keessaa qaba. Amen. Dubbiin waaqayyoo ifa of keessaa qaba. Amen. Kanaafi eega dubbiin akkasiin sodaatin nuun jiru gara keenya dhufee sodaachuu hin qabnu jechuudha. Waan nuti sodaachaa jirtu siin dhaadu jechuudha. Amen. Kanneen waaqayyooti ifaa ta'u. Amen. Kanaafi dubbii waaqayyoo har'aa kanatti qooddanne guyyaa biraa immoo gooftaanii dubbii barbaachisa yeroo kun yeroo isaati nu jedhe kan nuuf kennu nuu kenne maanga wala garutti nagaadhaan jiraadha waaqayyo sinaa eebbisu hin sodaatina Yesuus Kiristoos gooftaadha. Wanta isin sodaachisu irratti waaqayyo sodaachiseetu hin sodaatinaa isin jedhe wanta ta'eef hin sodaatina Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanuma irratti yoo kanarran dhaamna kadhannee xumurraa waliin. Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Waaqayyo ulfinni siif haa ta'u. Dubbii sagalee keessa akkasii kana wanta kennuuf dhiifteef si galateeffanna waaqarratti lafarratti ulfaadhu. Laqita obboloonni koo jiran wanta isaan irratti
rom esan solat sajru war ratte kufu bar barajru maka Yesus Kristus irre ke jala kai ragala gash amen ukubatao rakina gara gara tau nasu biye drati tibil bilame wan tadda gran san solat sajru kamati tau kamata sari tau kambiya tau kananno tau karuchi sari tau humna dua ka u Kristus iti wanti prota ke nyana sajru wan to bolota ke nyana sajru Homna tu aka u Kristosi kullu ta radu bige kan aga an kana ra kan cabe hata amen mukti gogana kuma cabu wanta sanazu amama isari ra qaide ya cab amen ukuma ta wa cab du'a ta wa cab amen maka Yesusin ha cab amen ala amata sati ya utti siyo malet tibarresu ani karisan nazisu karisan rifachisu maka gofta Yesus Kristosi tin dago hato amen ofta galani sifata amen Ini nan no boloto koti mana ijarra teta ajru maka Yesusi man endi nanan no sanra jwa digam ojit tibara hadigam gal galap ganama kan san soda chisu kan san holla chisu afuri soda amen afuri soda sabake rakan chabe hato amen afuri nasu sabake rakan chabe hato amen Andu ta barana o andu ta ammo kan je chajru ilke do kuba fakate dan nasani ke sa okate frasani sa za ilana manno zani ila yokin bu chasani na sa ila yokin intala sani yokin ilma sani yokin abba sani yokana kaka yu ada ababili sani ran goza gra goza ti kan chafur soda akaka yu gra kaka yu ti ababili gra ababili ti indi ufe humna du'a ka'u kristositin alota gara alota tikan tarkan fatu afurri soda katia chitu amen obbolota ko tikan ursu maka Yesusin gabajir amen galani sifatau gofta amen wantisanin ala yojirati wantisani wajintau yojirati di pisa gereke sa kulkulu in soda tin jere du wahatu amen galani filpini gudana mosif ato amen sabiro kenya para kenya fuk Amen. Maka gofta kenya Yesus Kristus jadi ti. Amin. Amin. Kesalahan besu. Akon dua kesalahan besu. Kanu antumurla. Barabaran ibu fama. Insodatina.